Ama Zubaraa geessetiin bikka jirtu mana rabaat silaa mana isaa taate halkan dukkanaatiin qarraatti dheessaa fi waan inni qabu kana waliin sadaaresee akka achi buute akka isa dhaban isa godha akkam garuu laakiin manni kun mana rabaati nama waliin beeyna carqii isaatii fi uffata inni qabuuf waan inni qabu akkanattiin gagguulee dabbaabatti fidee qarraatti dhee Zubaraa geessee qarraatti dhee garaa kan na gubate kanaan inni lammaffaa deebi'ee daraartu miti intaluma namaa taate intalti dhalaa mana kana seenuu miti wallaahi billaahi meeshaan itti lafte kana tikittiin si qarqaratti hin qabattu anis on talalaati onnee daban sombaan nama garuu ulee fannisiijee fannis jala gatiin joo amma taa'ee muraa mataa kiyyaati warri fannis deeggartanis obboleetti dhalaa qabdan namni ilmi namaa tokko rakkatu malee garaa namatti hin jabaatu abadan anis rakkoon na godhu jira waan fannis na godhe takka lama jee akkasaatti iccitii asirra gadini laakiin jaartiin iccitii dhiidaa jaarsaan jabeessiti akkasuma jaarsillee iccitii jaartiin jabeessa jeeti yaati waan inni hangamma duraa na godhu jiru daraartu caara na godhan akka daraartutti maaliif hin qabon social media irratti ol ba'ee chanaa irra nama haasa'u qabu akka daraartu solbaatee qaanyeessan ammoo usuttiin akkana garaa isaa dhoosee akka inni garaa dachitti dhiigan garaa dachitti sagaluu musa godhu ta'a garaa akka nama beekan fiyyaaf qabbanesin daraartu caalaa isa garaa bobeessu dandoo isa hidhu dadhabummoo akka inni ciisattiin ablee garaa isaa darbee akka inni cittaaf godhu ta'a annamaa miti wallaahi annamaa miti jecha inni kameeraa duuban naan jiruuf ulee inni kameeraa duuban na tumuuf kameeraa fuula dura na tumu san isa caalaa akka inni kameeraa san garreen isa godhu ta'a wallaahi mee maal jettee naan jaa irra dhuftanii arguu keessanii waan inni isa godhu taa'u itti na eegdan as keessa wanni isin daamu warri isa kan argu jimarkaa jirtan eda anis fuula kameeraa dura na tumu anis nama loon hin taane akkasin lafarra na harkise tun cufti sababa isaati malee waan takka waan isa waliin qabu saniifuu narraa deemnaan jee wallaahi billaahi kanatti hin deemu fannis akkana mana kana gaddiisee fi abadan numaan hin deemnis saniifuu inni eegana irraa deemnaan jee isa maal daraartuun isa gootee miti wallaahi yoo nanni akka urmii isaaf jibbee lamman edaa keessatti akkanatti inni jibbuunan isa godhuu baadde wallaahi naan namaa miti saniifuu inni narraa deemnaan jeeda diiwaana cufana cufatee na biraa qote mana hirriibaa bichaa disee kute laakiin waan takka maallaqa inni narraa kafale jee akkasitti uleedhaan na gubbaa dhaabbatee saayibban isaa cuftii dachaas na arrabsee toofiqoon na arrabsanii maal naan janii sooshaal miidiyaan na gadhiisan san akkanattiin cireeraa qumaamaa godhee qumaama maallaqa inni akkasi godhatuuf sana qumaama gannaqeetiin qoricha isaa qotuu ta'a. Ana qaanyaa maallaqa dhalaa nyaate anaa wajji nyaate hanna isaati nyaate hattichi maallaqa namaa hatee nyaate malee maallaqa namni amaanaa na ergi jeetta hanne hanna isaatiif nyaate garuu hanna isaan deebi'e abbaan hateefumaaf itti cinqata malee maalumaan na kafalchise ittiin fudhuu deemanni daraartu maallaqa sanuu rijibaan haqan himne isaaf dikkasis yoon isaanii hundaafaan qoricha qotu baadde maal daraartuun isaan barbaaddii miti abonaa fi isaanii gaa annamaa miti wallaahi billaahi yoon anfannis akka urmii isaa inni mana hidhaa keessatti bikka namni dhaqee jaallattu bikka inni nu jaallatun garrattiin isa hidhuu ta'a ulee inni akkasitti natti sun akkana lafatti haftuufi daraartuun obboleeyyan qabdi akkasitti obboleeyyan tumanii fi isin obboleeyyan qabdi akka isa daraartuu caalaa namatti fideeti wanni ittiin nama fidan maallaqa isa urmii isaa isa laal qadiyyatti isa dabbaruu ta'a inni maallaqa acha na tumeemi ittiin adii si gaa'isa fakkaattonni kasaa hattoonni dachaasii fi carraanis waliin quba qaban maallaqa san waliin nyaatan haqan himne malee leelloo irraa maallaqa fuunaadhaaf akkas godhatan shilingi takka ittiin kannuwa shilingi takka ittiin kannu isaan maali leelloo maa quban qabdu chaanaala kana keessaas womaan jirtu naan jedhe laakiin chaanaala isaa hunda qubaan qaba chaanaala isaa na bira jira inni na bira leelloo bira womaan takka hin jiraniif ta'a laakiin isa caalaa citiisaa takka ittiin jalqaba irraa haasee hangammaattiin quba qaba. Yoo nanfannis garaa isa bobeessuu baadde abadan mana kana akkanumatti fe'ee mana inni akkana irra dhiisee deema kana akkanatti dhiisee tokko isaa akkumatti akkattiin ciree biraa deema laa tokko isaa akkanatti hin dhiisuuf
akkanat cireetiin qarraatti dhee mana kanaan mana arabaatti malee qarraa keetti dheetiin biraadee akkana sikkinaa keessa babaasee yoo na garaa isaatu kana sikkinaa darbu baaddan ganni akkasitti ida lafarra na harkisa san ani intala dhalaati humna isaallee qabaachuu baaddu inni leccallooti jan qabu fannisilaa leccallooti jan qabaatee jecha fannis carraa fi toofi qonnaan jan san irra deebi'ee maallaqa sanachi dura kanatti himin lammaffaa deebi'ee akkasinnatumaa daalkan guutuu leennatumaa bule tan fiidoo dura waraabe dhiisii akkasinnatumaa bule yoonan ulee inni edena tume san caalaa isa tumee ulee inni laalaalaa firratti hin garre yoon isa tumu baadde wallahi anaan namaa miti wama hundaafuu inni irra geer kara akka inni jubbuun isa godhu ta'a manaan irraa beejee halkan guutuu namni obboleeytoo jidhalate hin qabu inni akkuma daraartuu godhe namni daraartuu dhaqee manatti manaas maalayyaa hangama dura baruulee isaati wanni akkas garaatti na jabeesse bar hammeenya isaati bar fannis bar akkuma kubbaan gurraacha kana keessaallee gurraacha nama isa dhiyaateen arginiitu nama isa dhiyaateen arginu waa'ee fannis bar akkasitti hima dachaasii wanni akkas godhatu bar hiccetii ajaa'iba walii jabeessanii walii qabanii fi jibduu sana cufa na arganga akkasitti inni jaartii kanaa jaartii minaan minnaan jee jaartiin bar jaartii haayuu afatan bar ilmi namatti ergee akka jaartii namni jecha jawuun bar namni naman godhuu bar yoo illeen kabajaa qabaachuu baadde inni irra wayyaa taanaan kabajaatti yeegee na gorsuu qabaa bar hattoonni gaa maaliin godhaaf nyaatanii warra maallaqa dhalaatiin jiraachuu bare kana ani maallaqa yaacha na fuudhan arraan tana naa biqiltee jirti garuu maallaqa yakkattiin dalagee fide hateen finne shilinki takkattiin kan ula riyaala takka haraam isa godhaa dhukkuba isa godha adda tola maallaqa leelloo hidhamee urmiisaa hidha fidala namni maallaqa irraa kafala wadan jira anaa gama khiyana kanatti maallaqa irra baasee maallaqa dachaa siifi isaan akkas deengatti irraa kafalan san dachaa godheetiin kafalee akkitti isa deebisuu ta'a maal daraartuun isa barbaaddii miti arra galgala kan mee galgaluma kana dhufee jecha takka akkatti aanaan jiruudha jecha tikkitti kanatti aanarra kaayu yoon akkana as taa'ee dawwalee arra rifiifoon namiif akka daraartuu caalaa namatti godheetiin jira fannis ganaan akka isa rarraasee akka inni ibjibbee lubbusa tikkitti irra jibbisa godhuu ta'a. Maal inni akkasitti daraartuu minaan jee lammaffaan irratti as deebi'e daraartuun hin dhalaati bar inni takkaa mee humni isaa mee yoom takkaa dhiiratu inni dhalaa malee takkaa yoom mee takkaa isaa dhiiratu min agarre arraas baruus anfar jaarsa jalaal samii yaaboo deemee samii kanatti hojjete an jaarsi kanaa funyaanii naaboo jaarsa kanaa jaarsa jeen kana bira taa'u fixu kanaa yeroon fixuuha ilmi namaa bash khalafa guuta ilma namaati kun nama hojii yeroo fixanii miti abadan isa jibbisiiseetumaan odoonni kana na dhagoolaa dhiideessa caaltu meeqaan tamii jira inni dachaasumaan naan jedheen gadda jawwaan taasoo daanni kameeraa khayyatee natti haasoo jiru haasida histii kana histicha inni mataan isaatu saayibummaa isaanii ilaal samitti na yaaniin samii naa baanii kameeraa khayyateeti na arrabsee waan fedhe naan jee isaa ogaan akkanatti arrabsee xulu godhu talaa sooshaal miidiyaan sila fuula isaa dura dhaqee waan inni godhuun isa laala saniifuu an kana arrabsees kana dhise waan takka wanni na godhan jirtu la wanni takka waan irraa isan jirtu antiyyaafuu namni la ibidda abbumarra bu'ee guba tiyyaafuu an nama namni yaaduu fi nama yaade fannisii maa yaadne warri dachaas fannaan janis waan takka inni takka na yaadeen beeku takka inni nama yaaduu miti fannis nama yaadu abaddan tana mataa qaqqabaddeen jiru ol furaddeetiin jira arraan tana fiidota inni harkuu saniifin maree gadhiiseetiin inni nu na barbaada bikkeetti inni na barbaadu manaan jira gaafa mana dhufe jecha takka akka narra qaama harkaan miti jecha takka akka maqaa khiyyana dee akkaan isa godhatan akkatti nabdee garaa isaa darbee isa dura hidhamu yookaan yoon isa hidhu dadhabanaatu hidhamu isa ableetti darbee wallaahi harra yoo fannis nagaan dhufee mana kana bule iddoo qulfii diiwaana narraa fudhatee kutee diiwaana cufatee kute mana hirriibaa bichaa jira gorfaa tokkicha kana yeroo sittiin deebinin naan jee as keessa teessee dhuftee harka finna nammeessin naan jee harka dhalaa malee harka dhiiraa dhahuun barreemi dhufee na dhoosni danda'a laakiin inni dhiiraa waan hin isa godhuun qabu laakiin laal nama dadhabdullee faratti dadhabdan hin dhabdu maalleen keetu siifum nala akka irra gannaqeetiin fannis qoricha qotuu fi ta'a garuu arrallee abdii muradhu
uleen fannis waan takka waan nagootuun qabdu wajjin itti laffe mana kanaas baati meeqan mana kana keessa akka dalaytuutti wajjin dalagee akka dalaytu seera dalaytuutti wajjin dalage inni maallaqa xiyyaafan gammaduraatu na jaalate malee waan takka wani na jaalateef hin jirtu. Anfannis duraan nama jeetiin akkaan hin beeknettiin dhufeetti seene silaa akka daartu sanitti iccitii isaa beeke akkanattiin wallaahi waan in jechani naan jiru kanattiin guurattiin qicadhuuf hiikam odoon hin beekin itti seene san hundaa wallaahi xiyyaan na godhe garuu namni ararra boruu ibbara ifiin baraa deemu jira garuu isaa fi warri isaa deemtanis fakkaattonni kasaatis laa isin jalaan jechida isin gubbaan samida gajjaa deema akka ilma namaatti. Fikki jirru tun biyya namaatti rabbi naa beeksisu. Mana inni kana godhatuuf kana kanattiin carqii kanattiin gagguuree laa. Wallahi dabbaabatti fideetiin akkanatti fikka qumaamaa zubaaraa geessatiin fikki jirru tun mana rabaati. Silaa mana isaa taate halkan dukkanaatiin qarraatti deesaa fi waa inni qabu kana waliin sadaaresee akka achi buute akka isa daban isa godha akkamu. Garuu laakiin manni kun mana rabaati. Nama waliin beeyna carqii isaatii fi uffata inni qabuuf waan inni qabu akkanattiin gagguuree laa dabbaabatti fidee qarraatti dhee zubaaraa geessee qarraatti dhee garaa kan na gubate kanaa inni lammaffaa deebi'ee daraartu miti intaluma namaa taate intalti dhalaa mana kana seenuu miti wallaahi billaahi meeshaan itti laffe kana tikittiin si qarqaratti hin qabattu anis intalaadhaati onnee daban sombaan nama tuta garuu ulee fannisiijee fannis jala gatiin joo ammataa kiyya muraa mataa kiyyaati warri fannis deeggartanis obboleetti dhalaa qabdan namni ilmi namaa tokko rakkatu malee garaa namatti hin jabaatu abadan anis rakkoon na godhu jira waan fannis na godhe takka lama jee akkasaatti iccitii asirra gadini laakiin jaartiin iccitii dhiidaa jaarsaani jabeessiti akkasuma jaarsilleen iccitii jaartiin jabeessa jeeti yaad waan inni hangammaduraa na godhu jiru daraartu caara na godhan akka daraartutti maaliif hin qabon social media irratti ol ba'ee chanaa irra nama haasa'u hin qabu akka daraartu solbaatee qaanyeessan anammoo usuttiin akkana garaa isaa dhoosee akka inni garaa dachitti dhiigan garaa dachitti sagaluu musa godhu ta'a. Garaa akka nama beekan fiyyaaf qabbanesin daraartu caalaa isa garaa bobeessu danda'u isa hidhu dadhabummoo akka inni ciisattiin ablee garaa isaa darbee akka inni citti hafu godhu ta'a. Annamaa miti wallaahi annamaa miti jecha inni kameeraa duubannaan jiruuf ulee inni kameeraa duubanna tumuuf kameeraa fuula duranna tumu san isa caalaa akka inni kameeraa san garreen isa godhu ta'a. Wallahi mee maal jettee naan jaa irra dhuftanii arguu keessanii waan nan isa godhu taa'u itti na eegdan as keessa wanni isin daamu warri isa kan argu jirtan dachaasii fi carraan teessaniifu wallahi waan isin nagoota yoon isinirraa kafaluu baadde annamaa miti yoon keessatti dachaas kan narra dawwalee dhiiraa wajjin qamoo kutte maal minnaan jee ana dukkaana raabtachuu gakkutte dhiirti isaanii qofaa miti dhiirti bashi dhiirti maliyaan yoon barbaade arrallee borullee dhiirti maliyaan dhiirti fannisii fi naamin maal kanaa miti kaisaan arga kudhannee eegakee deebi'uu jira laa isaan immoo social media irratti olbaanitti nama janii asan nama isaan hin beekneeti isaanii nama jaa isaanuu namummaan qaban kijibduun hattuun maallaqa dhalaa nyaattu. Daraartuu garaa beessaniiti tabiraa itti fuudhu deemu tabiraa itti fuudhanaan jedhachaas mee onnee qabasaniin tabiraa mana kana yoo inni dhalaa fide annamaa miti mana kana akkanatti daaraa isa godhee biraa deemu ta'a.